Guyyaa keessaa guyyaa tokko intalli kophaa ishee jiraattu tokko raftee siree ishee irraa yeroo kaatu bukkee siree ishee kan jiru komodiinoo irraa kan taa'e poostaa argite. Sa'atiima sana poostaa sana banuun jechoota gabaabduu waraqaa xiqqoo irratti kan barroofte argite. Poostichi akkas jedha: "Har'a keessummaa irbaataaf mana kee waanan dhufuuf qophaa'ii na eegi" jedha. Jala isaatti ergaan bakka jedhutti Waaqayyo jedhamee barreeffameera. Intalli kana yommuu argitu baay'ee naate. Garuu booda erga tasgabbooftee booddee qarshii qabdu hunda oliif gadi fiiguun keessummaaf kan ta'u kan nyaatamuu fi dhugamuu bituuf manaa baate. Gabaa ooltee affeerraa irbaataaf kan ta'an bittee gara manaatti utuu deebituu karaa irratti mucaa nyaata dhabee beela'e tokko daabboo qabattee akka isaaf laattuuf ishee kadhate. Daabboo kana bittee mana keetti keessummaadha kan jedhe Waaqayyoofidha. Kanaaf mucaa kanaaf yoo laatte galgala Waaqa isheef kan dhiyeessitu dhabuu isheeti. Xiqqoo erga dhowwachuuf jettee booda mucaa beela'e sanaaf daabboo kana laatteef. Ammas erga xiqqoo deemtee jaarsi dulloomaa tokko mucaa koo nan dheebodhee adaraa na bira hin darbiin jechaa ishee kadhate. Ammas dhowwachuuf jettee lallaafaa bittee sana jaarsa dheebote sanaaf ni laatte. Amma nyaataaf dhugaatii bittee warreen rakkataniif laattee waan of harkaa fixxeef qarshii hafeen immoo waan xiqqoo bituuf gara suuqitti yeroo imaltu rakkataan tokko nan beela'e jedhee otoo kadhatuu argite. Ammas garaa jabaachuu dadhabdee qarshii sana ni laatteef. Dhuma irratti Waaqa ishee maal akka nyaachiftuu fi obaastu yaadaa gara mana isheetti otoo deemtuu jaartiin baay'ee dulloomtee fi uffanni ishee ciccite dibaabee keessa darbee aduun qaama ishee gubu tokko argite. Yerooma sana shurraaba ishii ofirraa baaftee itti uwwifte. Xumura irratti Waaqayyo mana ishee dhufe. Homaayyuu waan hin qopheessineef ni naate. Yaa Gooftaa, dhiifama, waan nyaatamuu fi waan dhugamu hin qopheessine jette. Waaqayyos na nyaachifteetta, na obaasteettaa ittiin jedhe. Intallis yooman si argee si nyaachisee, yooman si argee si obaase jettee Waaqayyoon guyyaa na nyaachiftee na obaastes daara kan na baaste anaanidha jedhee itti dubbate. Egaan sagaleen Waaqayyoo akkas jedha: "Beela'een ture, nyaata anaaf kennitaniittuu; dheebodheen ture, dheebuu na baaftaniittuu; orman ture, akka nama keessaniitti na simattaniittuu; qullaa koo ta'een ture, daara na baaftaniittuu; dhukkubsadheen ture, na gaafattaniittuu; hidhameen ture, gara koo dhuftaniittuu" jedha. Maatewos 25 lakkoofsa 35 hanga 36tti yeroo dubbisnu. Egaan asirraa maal barannaa hordoftoota Gonfoo Miidiyaa? Sagaleen Waaqayyoo akkuma jedhu namoota rakkatan, namoota beela'an, namoota dhukkubsatan bira dhaabachuu akka qabnu nu gorsa. Kanaafiyyuu hanga nuuf danda'ametti warra beela'an hamma qabnutti beela haa baafnu, namoota nyaata dhabaniif nyaata haa gargaarru, namoota dheebotan dheebuu haa baasnu, namoota waan uffatan hin qabne immoo waan isaan uffataniin haa deeggarruun dhaamsa keenyadha. Waaqayyoo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Shaaloom.